Keessatti dhagahaa yaa jarri shabaaba. Namni fuudhee gargaarsa rabbii isaa qaba. Qaamni isaa yaadni isaa xumaaninaa qaba. Hikmaa rabbii jabaanee hubadhu laalee alaa kitaabilaahi sunnatu rasuuli. Namni faariqatti kannaan isatu wakiil. Amri islaamaa tarka kenna isatu wakiil. Rabbii booji'amaa taanaan isatu wakiil. Haraamatti dabuu daangaa rabbii dabuu namni maana qabu meequudhitti laalee alaa kitaabilaahi sunnatu rasuuli. Jara wal gammadu walitti nagadu jara wal fayyadu kan bareedu haalli alaa kitaabilaahi sunnatu rasuuli. Wamti islaamummaan fuudha barreessuufi jawali haraamarraa qaqqabuufi maaluu bakka qabaa bakkatti gochuufi gamtokkee imana ittiin argachuufi haadhummaa fabbummaatti tarkaanfachuufi ilmaan oomishanii diiniidhaan jaaruufi bu'uura mujtamaa islaamaa dhaabuufi hawaasa diigame ittiin ol kaasuufi nuura islaamaatiin mana isaa ibsuufi amrii rabbii irratti wal jajjabeessuufi yaadni kanumaafi.